Nagaa jirtu jecha kanneen chaanalii kana yeroo jalqabaaf bantan ani maqaan kiyya Dr. Abarraa Olaanin jedhama. Gargaaraa Piroofeesaraa fi Ispeeshaalistii Fayyaa Ijoolleef Daa'immaniiti. Akkasumas immoo barreessaa kitaaba Bu'uura Fayyaa Daa'immaniiti. Kanneen kanaan dura chaanalii kana sabiskiraayib godhin. Sabiskiraayib gochuun fayyaa daa'immanii ilaalchisee waan hedduu irraa baradhaan jedha. Mata dureen amma qabadhee jiru maatiin sammuu yookaan qaaruu daa'immanii ilaalanii maal baruu danda'u? Maal jechuu danda'u kan jedhu barnoota gabaabaa isinii qabadhee jira. Hanga dhumaatti na hordofaa. Bakki lallaafaa lafee hin qabne mataa daa'immanii gara fuulduraaf gara boodaa irratti argamu qaaruu jedhamuun beekama. Bakki kun bakka itti lafeewwan mataa adda addaa itti wal qaqqabanidha. Lafeen mataa gosa adda addaa jira. Frontaal, paareetaal, teempooraal kan jedhaman jiru. Isaan kun lafeewwan kun bakka isaan itti wal tuqanidha jechuudha. Bakki lallaafaan lafee hin qabne fuuldura mataa daa'imaaf booda mataa daa'imaatti kan argamu. Wanti kun jiraachuun faayidaa mataasaa qaba. Faayidaan kunis maal yoo jenne bakka lamatti qoodni jalqabaa sammuun daa'imaa waggaa jalqabaa yeroo ariitiin guddatutti lafeen mataa bal'achuun sammuuf bakka bal'isaa akka deemu taasisa. Sammuun daa'immanii waggaa lamaan jalqabaa parsantaa 80 guddata. Saayiziin sammuu daa'immanii mataa daa'immanii waggaa lamatti almost parsantaa 80 yeroo guddatan kan qabaatan ta'a. Maaliif kuni sammuun daa'immanii waggaa lamaan jalqabaa hedduu guddata jechuudha. Ariitii hedduudhaan guddata. Kana taasisuuf immoo bakki jiraachuu qaba. Bakki kun jiraachuuf immoo lafeewwan mataa wal qabachuu qaban jechuudha. Maaliifi sammuun keessaa yeroo guddataa dhufu ballataa ballataa dhufu jechuudha. Kanaafuu isheen qaaruu jedhamtu kun isheen fuulduraa duubatti argamtu kun kanaaf osoo hin cufatiin jiraatte jechuudha. Sammuu jalaan guddataa dhufu keessaan guddataa dhufu kanaaf bakka bal'isaa lafee mataa gargar fageessaa deema jechuudha. Inni gara biraan immoo mataa walitti qabamee xiqqaachuun yeroo dhalatan akka gadameessa haadhaa keessaa bahuuf salphatu taasisa. Lafee mataa osoo hin cufatiin waan dhalataniif yeroo karaa gadameessa haadhaa keessaa bahan mataan kun xiqqoo mooldi godhachuun walitti dhiyaata hin xiqqaata jechuudha. Sababa hin cufatiin jiruuf. Hin cufatiin turuun kanaaf fayyada jechuudha. Wanti kun jechuunis qaaruu yookaan sammuu mataa daa'immanii kan jennu sun mataa gara fuulduraaf boodaa kan jiru ta'ee kan gara boodaa dhalatanii ji'a lamaan hanga ji'a sadii gidduutti cufata. Kan gara boodaa jiru kan posterior frontal kan jedhamu. Kan gara fuulduraa garuu hanga ji'a 18 tura. Ji'a 9 duras cufachuu hin qabu, ji'a 18 boodas turuu hin qabu jechuudha. Garuu ji'a 9 hanga ji'a 8 gidduutti daa'imman hedduu biratti ni cufata. Kan gara fuulduraa jiru kun. Qaaruun daa'immanii dhikkifachuu fi dhikkifachuu dhiisuun rakkoo maalii qaba? Maatiin hedduun nu gaafatu, hakimoota daa'immanii gaafatu. Qaaruun mataa koo yookaan sammuun mataa daa'imman koo hin dhikkifatu jedhu tokko tokko. Tokko tokko immoo amma ammaa dhikkifatamaadha kuni jedhu. Kanaaf keessuma daa'imman maatiin yeroo jalqabaaf daa'imman godhatan wanti kun gaaffiitti ta'a jechuudha. Kanaaf qaaruun daa'immanii dhikkifachuu fi dhikkifachuu dhiisuun rakkoo maalii qaba kan jedhu ilaallume. Qaaruun daa'immanii yeroo onneen dhiigaa darbattu onneen isaanii yeroo isheen dhiiga darbattu dhikkifachuun kan beekamuu fi kan rakkoo hin qabnedha. Kana maatiin keenya hedduunis beeku. Dhikkifachuun sammuu yookaan rukkuttaan sammuu yookaan palsataayil fontaanil kan jedhamu kun rakkoo kan hin qabnedha jechuudha. Maaliif bakki sun lafee waan hin qabneef yeroo onneen dhiiga darbattu hin mul'ata jechuudha bakki sun dhikkifata. Akkasumas bakki sun hanga ji'a 9tti hin cufanne taana inni fuuldura keessuma anterior fontaanil jedhamu qaaruu isheen gara fuulduraa kun hanga ji'a 9tti hin cufanne taana. Akkasumas immoo saayiziin sammuu mataa yookaan mataan isaanii guddataa kan jiru taanaan qabiyyeen mataa isaanii guyyaa guyyaatti guddataa kan jiru taanaan dhikkifachuu dhiisuunis rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Kanaafuu maatiin tokko tokko ankoo daa'imni kumaaf sammuunsa yookaan qaaruunsa hin dhikkifatu jedhu. Mataan daa'imaa guddataa jira taanaan bakki sun hin cufanne taanaan hanga ji'a 9tti kun rakkoo tokkotti kan hin qabnedha jechuudha. Garaagarummaa qabaata daa'immanitti. Haa ta'u malee hangi mataa guddataa kan jiruufi bakki kun hanga ji'a 9tti kan hin cufanne ta'uu hordofuu qabu maatiin. Anterior frontaal isheen jedhamtu isheen gara fuulduraa suni isheen qaaruu gara fuulduraa hanga ji'a 9tti cufachuu hin qabdu akkasumas immoo saayiziin mataa guddataa deemu qaba. Kun hin taane taanaan bakki sun cufattee jirti taanaan osoo ji'a 9 hin gahiin akkasumas immoo saayiziin mataa hangi mataa dabalaa hin deemu taanaan hakiima fayyaa daa'immanii mariisuun barbaachisaa jechuudha. Guddataa deema taanaan hin cufanne taanaan bakki sun hanga ji'a 9tti dhikkifachuu dhiisuunis rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Sammuu yookaan qaaruu daa'immanii ilaallee maal baruu dandeenya? Keessumaa haadholii maal baruu danda'u? Maal shakkuu qabu kan jedhu yoo ilaalle inni jalqabaa tarii wanti kun hanga ji'a 18tti
hin cufanne yau ta'e rakkoo qaba. Sammuu daa'imman isheen gara fuuldura qabu, qaaruu isheen gara fuuldura yookaan antiree fontaan isheen jedhamtu ji'a 18 ol jechuun waggaa tokkoof ji'a 6 sana ol turuun qabdu, cufachuu qabdu jechuudha waggaa tokkoof ji'a 6tti. Wanti kun hin cufanne taanaan tariitii hanqina vaayitaamin dii ta'uu danda'a. Hanqina hormoonii taayireedii ta'uu danda'a. Osteojenes imperfekta kan jedhamu dhibeewwan adda addaa jiru. Akkasumas immoo sammuu keessatti bishaan kuusee haayidroosefaalas kan jedhamu sammuu keessatti dhiigee garbiraa waan akkas akkasii ta'uu waan danda'uuf hanga ji'a 18tti hin cufanne taanaan ogeessa fayyaa daa'immanii mariisuun barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas ji'a 9 dura cufatee jira taanaan sammuun guddataa jiru bakka itti guddatu dhaba. Ji'a 9 dura cufate sammuu keessaa guddataa dhufu bakka itti guddatu dhabuudhaan guddina sammuu irratti rakkoo fida. Tarii immoo kan inni cufate sammuun keessaa guddataa hin jiru ta'uu danda'a. Sammuun keessaa guddataa hin jiru ta'e fakkeenyaaf yeroo dhalatanaaf daa'imman bokkookanii yookaan affanamanii turan kan ta'e sammuun keessaa guddataa hin deemu taanaan cufachuu danda'a jechuudhaan sun. Kanaafuu ji'a 9 duras cufannaan hanga ji'a 18tti hin cufanne taanaan ogeessa fayyaa daa'immanii ilaalchisanii qorachiisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sammuun daa'immanii yookaan qaaruun daa'immanii gadi seentee yoo jiraatte qaama daa'imaa keessa bishaan hir'atee akka jiru nutti hima. Akkuma suura irratti argitanii sammuun daa'ima kana gara fuuldura bakki qaaruu jedhamu sun gadi seentee jirti jechuudha. Kun kan ta'uu danda'u qaama keessa yeroo bishaan hir'atudha. Fakkeenyaaf dhibee haqqisiisu yookaan dhibee garaa kaasaa yoo qabaatte daa'imni tokko qaama keessa bishaan hir'achuu danda'a. Tariitii arma gahaa kan hin arganne yoo ta'e akkasuma. Kanaaf keessa seenee jira taanaan daa'imni kun ji'a irratti jira yookaan bishaan qaama keessa irratti jira jenna. Akkasumas qaaruun daa'immanii yeroo daa'imman boo'an yookaan haqqisan hiita'uun yookaan dhiita'uun ni danda'a. Baljid fontaanii kan jennu jechuudha. Daa'imman boo'aa jiru taanaan wanti kun bakki kun iniitootii gara bakkeetti mul'atti akkasumas immoo daa'imman voomit godhaa jiru taanaan haqqisaa jiru taanaan hiita'uu dandeessi jechuudha. Haa ta'u malee tarii kan dabalaa deemu yoo ta'e hiita'uun kun akkasumas immoo sammuun daa'immanii kun guyyaa guyyaatti saayiziin isaa bakki isaa kan dabalaa deemu yoo ta'e kan gadi galaa hin deemne yoo ta'e erga daa'imni haqqisee booda erga daa'imni boo'ee dhiisee booda kan hin dudduuma hin deemne yoo ta'e wanti kun tariiti sammuu keessa bishaan kuusee ta'uu danda'a. Haayidroosefaalas kan jedhamu tarii dhiiga kuusee ta'uu danda'a waan ta'eef ogeessa fayyaa ilaalchisuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo bakki kun hiita'ee jira. Akkasumas daa'imni ho'ina qaamaa kan qabu ta'e fiivar kan qabu ta'e akkasumas amala dhabaa jira yoo ta'e harma hodhaan jiru ta'e baay'ee rafa yoo ta'e mallattoo dhukkuba biroo garbiroo qabaannaan tariiti wanti kun meningitis kan jedhamu yookaan madaa'uu sammuu daa'immanii ta'uu danda'a waan ta'eef kun jiraannaanis atattamaan gara mana yaalaa geessuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaan ala garuu yeroo isaan boo'an yeroo isaan haqqisan wanti kun ta'uu dandeessi yeroof. Chaanalii kana sabiskiraayib gochuun dagatiinaa hiriyoota keessan daa'imman qabanis affeertanii akka isaan irraa baratan taasisa. Hedduu galatoomaa.